waan uraarii fi amma jazarii nu soo du'aa itti qarannaa nas keessa darbina du'aa. Beengesa arar kena kana kabdun talatal mama na kana pipite amstaria magasi atam sitiga fa sinanjettani kari ke sokotu dibba wallahi angizu man nu fi akiter ko akasin na dabbarte chum jiyon sun akasin na dabbarte ma isuman na sina dabbare wani sirra dabbare namni lokote fi jiru hatta enyuma amma namni amata shantam biyana ma ke ila jen ila ali boye jana bone ayanda Khalid singa batigi etti fe masaje ta joy tu meta na me mati siyo de ge mal jangana eru muti gana buti gana abo tumati waitu kabdi tumati waitu kabu namni mati kabu karan tau kana tabi fankam ne mal tu fude bulti jara chisa miti yo joy tu yechuda wallahi lazim Wakayo lubusi amaru tunakarama diwedi. amma dude janna madani jirtin jannu bar rabbi si aketo amma sira ka sira ka tabati amma kanu jamma wala ko timbe jamma di ko amma ka sira ka tabati mata ke dina waramte jamma ka babti mai zin mata safaki akkan genne god habibti esati animo ana ganana tiati be magan tuna joytummo esati na tiati denga tawto gongorar fidiani o kuma fidie baka kanati asultali bifana mankab dhiirotum binees way halkan keessa bineesa taatee lafa nakkaatiin jeeyo akkanuma kisee ilaalanu bifa namaan qabdu talli bifuma namaan qabdu namni ugaa boy taalaani way kaalte qabiyyo waan kaalte dabde bifuma namaan irraa beeku dibdatiisi waan kaalte dabde namni garaa qaba biyyee faa kala biyyee ashawaa waraabdeen keessatti fe'e ashawaan keessatti fe'e aanyaatu ana sumaanu gaafii takka tasi gaafadhu luka ishee san sirreeffatte Buka dikatte hati ko gaafa sanbarati ko abdi chudulle ay finfinne tursiise ga rabbin jazaa kafalu jolle sa wallahi lazim nama isi gote bar nama gote fidde bar wallahi lazim ummata sanu haddesin jolle akasin nama isi gote jo intala titichi akana takka wani raka dueti tirra go oje ya kana Somalia keessa fuudhanii nama godhanii Dubai nu fidan aboo so Dubai nu fidan isin ko kale galgala jaalibsaan fanti gaafatanii leesh dhugaa baasuu didde isheen an bakkanii torkiin jiru jettee bardhaattee baate ani immoo warra isii jala deemee arafaa garaa qabdu arafaa qulqulluudha usuma dhugaa taatee iyyuu dooktar naan akkamitti akkasitti raasoit intala qulqulluu akkanatti raasoit naan jen jaaniif gastii banatanii akkana haasawan Mera bisadadu. Fatia san ta'udha. Amma nama garaa qabu hin beeku biyyoon garaa sirma qabdi laala amma dhaala bira jirti amma isin baati torba baati jaafi torba ni ilmoo baatu bira kutte jirti sin. Dhageeffadhu ibsaara yaan namni juumu kuni mana kanatti harkee ture. Imaanee namni jaamu si jala jira. Akka isin garaa qabdu hundeen as jala akkana wanni yaashangullitti afaan qabattee ergu kunillee hin beeka. Namni hin beekne faamilii keenya jiru abadar akka isin garaa godhatte. Garaa qabdin talti garaa sanu so namu ani dhiirummaan tun jechuudha mucummaa sanu akkam tatte ani wallahi dhiirata namu qasaman billa mucaa isii tana gara guute osoo harkitanii jechuudha naman tala tana gajjoo miti akkuma ta'een beekan uttuutu waa wanni hin qabdu wallahi laazim fokkattuu sin qabdu ara ifnaa mucaan agarsiisi wannaati shir Nubitte wanni waan badduudha war nubitte aboo abi wallahi namni kan bareedaadha. Ya dokter. Bareedu miti bareedina bilaashi namichi. Bareedina bilaashi. Tuntu waa sasriin qabdu tuntu waa nama wannan gootu tun fokkottuun qabdu. Kan talatala tugurbaan san akkasitti gajjeetu man talataraan godhe uttuun fokkottuun qabdu. Uttuun fokkottuman qabdu. Bare, wadi sebe wauda nunara sini ama us. Mucaan jalaa miliqee mucaan. Ay mucaan hin miliqne bara mane bita yeeni. Miti ifnaan akkas yeeni bara mucaan hin miliqne.
Amani miline isini kan namalle kan isini kan chatur. Mucaan malle kan leni kan chatur wallahi miline mucaan. Utun fakotun kabdun jan. Utun fakotun. Mucaan nimiyaa sana jira. Mucaan alkaraamatti si akkas godheetuma gara nimiyaa kana gajijjiirrate. Isa gurbasta kiden. Awamedi si awannati. Anduraan intas marraa kute miyyoo sanarraa amma makuma isin walle gandi isaa eessa mucaa? Walli arsille maqaa nyaate kuni. Sabin kaa anchi dhugaa arsiiti maaraadis. Wallahi ijoollee arsiiti qasaman billaa. Wallahi laazim. Rakkoon beektanii bar jarrinis waa bakka laallate warra dhuguma. Maraatullee dhaqaniitu. Yaa waaqayyo nu baasi. Awwa jechuun safana kanaa namatti dabarte awwaye. Yaa rabbi kiyyaa. Irra kana jarri lachuu rakkoo qabdi. Wallahi dhugaa. Hayyee Timuu hayyee. Oi, ani gisuma itti dhaqe mucayyoo sanitti miiluma siisaa hin argine miiluma siisaa hin argine. Kun ammallee gas jirtu kanallee miila hin dhiqattu. Ani gabbeetiin akkamitti jarra nu deemni gabbee miila dhiqadhu jee. Miila bar abdii culullee walla abdii culullee rabbi jazaa qabalu miila isiisan torbee tokko dhiqa yaanna. Intini hirfa isiidhaa kana. Dhaabbate yaa mucaasa. Dhiqadhu kanaas akkana soqi jaan. Wanni isirraa soqamu nama qooshaa osoo eeleen osoo noogi qooshaa irra naqan hin jirtu gisee irraa duguu godha. Akkasitti irraa duguu godha kanarraa. Jalqaba yeroo isiin dhuftu miila isii kana keessa saantiimii yoo keessa hin dho'isa yaan xuriin isirra jiru. Saantiimii miilli dodooyee jechuudha. Ante tuni nama jattaa tun qubaateedha shafoon. Sila ajandaan bara kana silaan dhumatuuti. Namni dhibba jaaqumee fooloo godhaa tokkotu na jalaa gubate. Amma garuu gaaseerri nu dhiisu maal goona tara akka isin adargeen ni manne goona sila. Akkuma isin adargeen ni manne goona. Waan biraan goona akkuma isin adargeen ni manne goona sila. Wallahi laazim jechuudha. Akkuma isin adargee maqaa adargeen dhooyne goona sila. Siigalee. Harargeen sharmuuta godhuun beektu. Harargeen zinaa dalaguun beektu. Harargeen daleetee kiisni sii maallaqa. Daa'immandii dhiira abbaa fadhiyootti dhufe aboo siin jaaladha. Kootti hojii nama sharmuuta deemi turani kana godhadheettiin. Dheeyitee udduu si nama harkite jedhan qabattu harargeen. Abadan. Okay? Harargee maqaa arrabsuu hin dandeessu. Arraamboota maqaa harargee haadhottu as keessa teesse jechuudha. Qushaashaa zubaalaa tana. Dubbadda warri yaada qabdan. دكتور فنان السلام عليكم. وعليكم السلام. يعني قافلة هو أنا ما أرسل لي متي أمو ماشي. هنگا يا دخي يفت أدوتي أكام من خان راقة ديمبونين سي قافل درايه كتابش وهانا غافل. أني قصدي نما هندلا سندر لي إنسانو من ما خيان تاقزي هندا مو أراها سوا قيتي ولا هركسي yoo dhugaa rabbii dubbanne atii fi eenyu maqaan isii Arafaatoon tunillee garaagarummaa takka illee hin qabdan. Sillachuu dubartiidha akkasuma akkasii miti. Tamaam. Arafaatoon tun har'a meebii nama xurii dhiqatuu miti. Ni jaannaa haa ta'u. Nu hundi gaafa biyya jirru ejeksiin dhiqachuu turre eegasii jireenya keenya jijjiirame. Meebii ati isii dura lafa barte. Isii dura dhiqattee isii dura dibata barte immoo umrii isii yoo laalle miciyyoo ganda siitii wajjin hin jira Kaayiroon sigalee umriin isii nama xiqqishaa ganaa barumsa guddaa feeti miciyyoon tun ani keessaanillee dubbisee Arafaatoo garaa qabdaa jennaan wallahi ashuutii ajandaaf jaammalee angaraan qabuun an jette dhiisi ta'isii achuma lafa kaayi ta'isiidha.
Amma as deebinee jechuun xurii miila isii mirroon maalla isii dhiirtummaan gubbarra bargaafatu akkamitti mucaan san gubbarra bargaafate dubartii akka teetii nu hundi muttee qabna. Ni tahaa akka kun garuu isheen Okay. Gaafii keetiif si deebisa. Si deebisu? Fixattee? fixadhee. Dhageeffadhu. Arafaatu biriisii ijoolleedhaa jechaarta. Ijoolleen waggaa 13 waggaa 12 ijoolleen Harargee Faxinaasi maal naan jaanii fi maal jaanii beeti. Okay? Atiin beebi ati sararguma na fakkaachaa jirta garuu asin beeku lafa wal ijoollee irraan qabu. Okay? Lammaffirratti garaan qabuu isiisanii anas mana kiyya kana bira fidee akka isin garaa qabdullee cheekkoonsisee waa hundumaayyuu beeka namni beeku sorri gastii kana jirus sorri jala jirus faamiliin kiyya beeka. Lammaffirratti ijoolleen Harargee nama bishaan kana si obaase galata himti. Xiqqaastee guddaastee jechuudha. Harargeen nama bishaan kana si obaase akka nama aannan obaaseetti galata si himti. Arafaa tokkoffarratti galata hin beektu. Maal naa godhanii hin beektu. Eenyu Ijoolleen gaafa Soomaaliyaa keessa olii qabbu xaaltu hin qabdu. Ijoolleen daa'imni haadha jala jirti. lubbuuti ati ijoollee Arsii maan galatoonfatinii Arafat jechuu keeti. Dhageeffadhu sanii miti. Indoom Arsiitti haaraa turreeyyuu hin miite jennee akka keenyatti jechuudha dura fiinnee ijoollee Arsii akkana godhe jennee gandaanillee waliin nu buustee waan isin feetu san qarshii meeqaan tan 450 irraa kaffalanii aayidiitti kannanii dalagadhu jaanii. Isin tun har'a nama niin dalagaddaa yookaan kaayyoo fi biyyaa beebeeytu daleettee gaafa akkasitti itti duulanii intalli san kaansileeshiin asii kan itee fi irraa gabbaaste san itti yaaddee mana dalagaa seentee dalagattee if jijjiirtee bakka guddootti mul'attee jara san dura mul'achuu qabdi ture tokkoffaa. Lammaffaarratti immoo dhiirri dhalaan ijoollummaa qabdu mana farshooti dhiiraa dheeytee dhiiraa hojii raftee garatti guutattu lama jedhe. Sadaffaarratti immoo deengadda as finneeti ala gad darbanii mana kana finnee akka namaatti tuffatatti uffisnee nyaachisnee obaasnee maallaqa qabnu gargaarree hodho akkana ta'e immoo yoo sagalee si ta'uu barbaaddee sii ta'an yoo mana akimaa ta'e si geessina yoo poolis xaabiyaas ta'e si geessina jennaan hin barbaadu Fatiyaa naa wajje jettee Fatiyaa san bira na deebisaattee achi geessina achi buusne. Har'a maal nu jette as deebitee viidiyoo namni biraa poosti godhee osoo deddeemuu yaamanii ana na gaafatan akka ragaatti wanni kun aangeessee buuse garaa qabdi dhugaan garaa qabdi. Kana immoo hin mormu. Intalli tun har'a kiniini ilmoota naan firraa baasa jettee yoo kiniini hin taane liqimsitee lubbuu sii batte akka ammaa irra toltu haasa'uun kanaa miti. Isii garaa qabdu doktor Himnaan bira buusnee biraatiin akkuma irra isiitu geessee bahaara darbe naan jaan kana osoo lubbuu sii battees ana irra deebisanii jechuudha. Deebitee isaanuun beekuu nu jette. Ka maallaqa kaashii baasnee harka kanninee fi Arafaas wajjin jira. Waan kana immoo karaa itti yaadii akka gootu firraa godhe karaa itti deemtu si wajji jira jennee qomadoonnee achi geessine achi buuse. Sanuun tanu haaddee nu arrabsitee jechuudha as deebitee. As deebitee anuma tana arraban taane nama 5,000 irra na arrabsite. Harargeen akkana qabdu Harargeen nama bishaan kana si obaasee akka nama aannan obaaseetitti galata siimti. Okay. Amma ati taatee fi jirta. Alhamdulillah baga taatee fi dubartiif ta'uuni waan hedduu bareeda. Waan hedduu bareeda. Baga taateef. Siigalee. Osoo nama kaayyoo qabu qabaattee osoo nama qalbii surriitu yaaddu taatee osoo nama aangooliin daleetu taatee gaafattee akkasin namni meeqatti duulee tun takkasii jaanii olii qaxoofanitti duulan sanii gajjattee mudhiisii hidhattee dalagattee bakka namni itti yaadisanii oliin mul'attee Harargee qomadoo hojjisti ture. Arrasni saqacaanaa ni baktiidhaayi dhiira mana farshootti dheeytee jalaal fooytee ol fasiisanii daddeemti Arafaat. Kanaati Arafaatti balataayi maaliidha? Gaafii isirratti dabalataan qaba qoy. Erga isiin kana hundaa'u hojjette qoy. Erga hojjette ilma namaa ta'e uumamni lafa kanarra deemu kan dogoggorre hin jiru ni dogoggora bakka dogoggorte. Maaf dogoggortee miti. Erga dogoggorte booda maaliif miidiyaatti of baaste? Qarshiin 500 qarshiin 600 waan guddaadha. Ajaa isii maaf dhoosu dadhabde? Maaf gandaa fi ganda walitti buusuuf yeroo hunda kaatee dhaabbatti? Kun deebisa ashuuti.
Ayyee imaane ani amma waan takka waan isin himu arsii keessa sharmuutaa jira jimma keessa harargee keessa baalee keessa gujii keessa kutaa oromoo kudha takka keessa sharmuuta jira hattuu jira waa hedduu jira isinii galee annaa yeroo nama tokko gorsitan yookaan qeeqxan yookaan immoo qaceelchuudhaaf niyyaa qabaattan kutaa lafa kaayaati tukuratii mataa nama sanirra deebisa. Hundamsa kiyya mataa nama sanirratti deebisuudhaaf isin ajandaan isii yeroo hundayyuu gandaa fi ganda. Ajandaan isii imaanee tiya dhaggeeffatu bareedu isiin barre dhiira kutaa kudha takkaa walitti qabdee na dhaggeeffatu bareedu tiya dhiira kutaa kudha takkaa walitti qabdee kudha takkanirraa bakka takkatti garatti hin qabanne you understand sii galee dhiira kutaa kudha takkarraa garatti hin qabanne nam takkarraa qabatte haa jennu ani amma waa'ee kana keessan beeku isinii beekanarrallee dhiira kutaa kudha takkarraa garatti hin qabanne intalti harargeedha garaa tokkorraa qabatte haqeeqamuu qabu gurbaa fi isii malee kutaa oromiyaa hundaa miti harargee jennee harargee maqaa dawaa nama badii balleessee fi maqaa harargee kana walitti hiinee yaamuunu badii takka akka mataa kiyyatte arafaat ja'a malee harargee ja'a malee intala harargee takka gara qabate namni je'een jiru lubbuyyee gara qabate ja'a malee maqaa harargee kana jalaa mura please. Harargee intalti harargee maqaa arsii balleessee arsirraan ulfaa'ee yette ijoolleen guutuun liifii baratanii gandummaa irraa dubbataa jira waa'ee kana. Duuba amma isin bakka kanatti ifiif lolaa jirtan moo ifiin lolaa jirtan kanaaf rangaafiin xiyyaadha. Isiin lolaa jiru. Ifiin lolaa jirtan isin bakka kanatti bareeduuti ifiin lolaa jirtan. Keessaanu baasaa keessaanu fuudhaa nuti bakka jettanitti maqaa keessanii fi maqaa biyya teessaniitii fi kana hunda walirratti hiitanii arrabsiisu jirtan dhiifama naa godha dhugaan ni liqimsantii innaa maqaa harargeetii fi kan adda fuudha amma an harargeedhaa gurbaa keessan irraa hin gara qabadde ilma arsii irraa hin gara qabadde hin jenne miciyyoon gabbaate viidiyoo